Ashama harka fuunee daawwattoota hordoftoota keenya akkam nagaa keessanii nageenya koo kan jaalalaaf kabajaa bakka jirtanitti isin haadha qabu egaan oduu gammachiisaa waan baay'ee nama gammachiisu waan baay'ee namatti tolu baga gammaddanii baga milkooftan isiniin jedha innis maal inni akkuma isin beektan ijoolleen biyya Saudi Arabiyaa keessa jiraataa turan ji'oota 8 hanga waggaa tokkotti dararaa guddaa fi hammeenyi cimaan irra gahaa akka turee fi miidiyaaleen garagaraa fi namoonni dhuunfas booyanii du'aa'ii godhachaa fi turanii haa ta'uti dararaa waggoota yookaan ji'oota dheeraa booda guyyaa kaleessaa namoonni muraasni yookaan namni 280 wayi kan ta'u gara biyya abbaa isaatiitti deebi'anii jiranii jechuudha. Amma dura sagalee ta'aa gaafa turretti daa'immanii fi shamarran muraasa qofa irraa galchaa turanii amma garuu akka imbaasiin Itoophiyaa himetti guutumaan guutuutti namoonni mana hidhaa keessa jiran kan hafanillee gadhiifamuuf akka deemantu dubbatama jechuudha. Kanaaf guyyaa kaleessaa namni hagasii galuu jechuun waan baay'ee guddaadha. Dararaan isaan achi keessatti argan sun imimmaan keenya sagalee kan nu ta'aa fi oollu akkasumaan miidiyaaleen adda addaas irra deddeebiidhaan hanga sadarkaa BBC Afaan Oromoo fi BBC addunyaatti dubbatamaa ture. Haa ta'uti furmaata amma argatanii jiranii kun waan baay'ee nama gammachiisu. Oromoon kanaaf sagalee walii ta'a jenna, kanaaf walii iyyaa, kanaaf du'aa'ii walii kadhadhaa jenna jechuudha. Ani isaan galuu caalaa waliin na gammachiisu jiru. Jara keenya argitanii turtanii qaamni ilmi namaa waan uffatan dhabanii feestaala uffataa turanii feestaala qofa uffachuu osoo hin taane namoonni hedduu lubbuu achi keessatti dhabanii lubbuu isaanii kan dhabuu danda'aniif sababa beelaa, sababa dheebuu, sababa qorraa, sababa ho'aa wanta adda addaa infekshiniin garagaraa itti uumame dararaa cimaa argaa turan jechuudha. Ani jiruu kiyyarratti nama akkasitti dararame argeen jiru ilmi namaa osoo lubbuudhaan jiru akkuma isin argaa turtan qaamni saalaa isaa dhiita'ee akka balaa hormaatatiif isa saaxilu jechuudha. Namni rakkoon jechuudha qaama saalaa nama waraabsisaa tulta achi keessaa. Maaliif waan godhu waan wallaaleef dirqama waan ta'eef ummanni kun sagalee haa ta'uuf mootummaan kun gara haalaafuuf jecha dirqama qaama isaa kan miidhame san waraabanii achi keessaa nu ergaa turan jechuudha. Kana jechuun dararaa humnaa oliitii fi gocha akka malee nama rifaasisaa ta'eerra rabbiin kanarraa isaan baaseeti jira jechuudha. Warroonni hafanillee akka guyyaa guyyaadhaan jalaa hirrifamaa deeman dubbatamee jira. Kun waan dansaadha jechuudha. Akkanatti gaafa sagalee waliif taane, akkatti gaafa wal jajjabeessine, akkanatti gaafa waliif iyyine jenne jechuudha. Hanga kana bu'aan argamaa jechuudha. Osoo cal'isneetumaan kan dubbachuu baanu ta'e ijoolleen achi keessatti shamanii namni hunduyyuu ittuma dabalama shamaatuma deema ittuma dabalama shamaatuma deema baay'ee waan akka malee fokkataa ture. Osoo duraan beeytaa nama jalaa baasuutti gaafa qabamtu tokko yoo bahe tokko hidhama. Amma garuu walitti kuufamee namni kun wal ajjeessee uffata waa tokko osoo kan guyyaa ittiin seenetirraa odoo hin jijjiiratin uffanni kun citteessee qaama isaa kan argitanii akkuma argitan san fuula kana muluu balleesse feestaala uffataa turanii jechuudha. Feestaala namni ilmi namaa feestaala uffatu jechuun maal jechuudha? Godaanan kararra deemuyyuu namni kararra deemee bubbulusunuyyuu uffata takka illee taatu kararraa guurateetti ni rafaa ture. Isaan garuu carraasan hundi dhabamee fi rakkoo cimaa keessa galanii jechuudha. Kanaaf isaan bahu jechuun nutiif gammachuu dhuma hin qabnedha. Namni gariin maali ganam gammachuu maali qabaa maalin jedhan isa miti. Rakkataan kee rakkoo keessaa bahuun gammachuu daangaa hin qabnedha anaaf keessayyuu ijoollee Saudi Arabiyaa mana hidhaa keessaa bahuun isaanii wallaahi gammachuu irraa dhuma hin qabnedha. Mana dararaa akkasiisan keessa dhiisiti. Mana gaarii keessatti waggaa tokko hidhamte jechuun kunuu mataasaa dararaa sammuuti. Ammumaayyuu gaafa booletti gabbaa yoo argitan uffata yaa'u mootummaan kenneef uffata shaamizii adii takka surree takkaa fi shabaxii mana fincaaniitiin seenan san argitanii isii takka argatanii fudhatanii galan jechuudha. Kana jechuun lubbuu isaaniitiin galuunuyyuu waan guddaadha. Yoo danda'ame namoonni rakkoo cimaa qabaatan yoo jiraate bifa wal beeytaniin akkaataa walitti dhiyaataniin wal gargaaruus hin dandeessan. Maaliif uummanni sun jireenya koo fooyyeffadhaa maatii koo jijjiiraa jedheetiniin biyyaa bahe malee mana hidhaa Saudi Arabiyaa dhaqaa hin dararamaa jedheen bahu. Akkuma anaafsii jireenya fooyyeffachuudhaaf mana isaatii bahee carraan kun isa mudate jechuudha. Namoota hedduus mudate. Mee fakkeenya yoo fudhanne mucaa ammaa dhiyoo kan hidhame tokko ani maqaa isaa hin beeku ijoollee Suudiitiif akka malee booyaa ture. Sagalee ta'aafii ture miidiyaadhaan akka malee osoo lallabaa jiru inni carraan isa mudate guyyaa dheengadda shorxaa harka bu'ee qabamee jechuudha.
carraan kun nama hedduu gaageessayyuu warra Su'uud Arabiyaa jiru biyya Su'uudatitti firiidamii waraqaa waan hin qabneef tasa firiidamiin hin jiru qabamnaan dararaan ilmi kun argiatillee argita jechuudha. Haa ta'uti amma sun hunduuyyuu dabarfatee amma sadarkaa fooyyee irra ga'ee jira. Kanaaf ammallee ga'ee jechuu miti. Kana jechuun ammas sagaleen ta'inaa fi ga'ee jira gammachuu ta'e fixanne jechuu miti. Guyyarraa hanga namni tokko achi keessatti nafnetti inuma iyyuuf hin dirqamu. Miidiyaaleen gurguddaan kun bar iyyinee itti waqqasnee mataa nyaannee isin lammii miti achi keessa jiru jenneeni kana gabaase malee miidiyaan jaalate achi keessaa gabaase muraasa. Miidiyaan akka nuyi iyyaafate gabaase aan akka dhuunfaa kiyyaatti feesbuukii fi yuutuubii qabaa. Feesbuukii fi yuutuubiidhaan hanga danda'u sagalee ta'utu ture. Warri saatalaayitii televezyiinaa qabu garuu kanarratti dirqiin dhiibnee itti galchine. Kun lammiin keenya dudara ramooti waan biraa gabaastaa waan kunis qabsoo takkaa jennee iyyaa turre jechuudha. Isinii galee nama hifate hunda jira bakka ijoollee Su'uud Arabiyaa kun maal mootummaan amma dura maal jedhe gaafa nu 200 jalaa baasu 400 garaa jalaatti dhaqaanu akkam goonaa kan jedhu sadarkaa jedhu faa ga'e. Mootummaan iyyuu hifatee jechuudha. Nu yoo har'a 200 baasne 400 borga nama karaa jalaatti hin galaa akkamitti jennaan ka asii galu kun jedhe namni tokko yoo gale nama 4 fudhatee achi jalaan itti deebi'aa jedhe waan ta'e isa hin dagate. Nutis waan akkasii dhugaa dubbanna ijoolleen keenya karaa taaribaa hin heddummeessina yaa'u yoo danda'ame karaa seera qabeessummaadhaan hanga danda'ameenu yaala keessayyuu biyya Su'uuditti hin beeytanii jireenyi baay'ee dhiphisaadha. Abbaa rabbi qajeelcheef malee inni kun baay'eetti dhiphata. Waraqaa yoo dandeessan sadarkaa seera qabeessan deemaa yoo dadhabame immoo biyyoota biraa deemaa maal biyyi biraa guuteera. Biyyoota akka Dubaay biyyoota adda addaa akka wal beeytaniin tiisaa walii dhoofisatanii wal yaama yoo jireenyi dirqama biyyaa bahuu sitti taate jechuudha. Yoo dirqama taate malee osoo ammaa dirqama ta'uu baatte hunduu odoo biyya keenya jiraanne baay'ee nutti tola. Saba keenyas yoo biyya jiraanne fayyanna mataa keenyas yoo biyya jiraanne fayyanna. Biyya keenyatti rakkoon keenya maali beektaa? Hojii biyya alaatti hojjennu kana biyya keenya keessatti hin hojjennu. Kabaja akka waan kabajaan irraa buusu wayiitti ilaalla. Beekamaadha hundi keenyayyuu. Hojiidhuma biyya hambaa ta'e dalaynu kana biyya keenya dalaguu hin jaallannu. Fakkeenyaaf ammallee inni xiqqaa ta'uu malee hojii mana madaamudha hojjetu sinyaan Itoophiyaatti kanas keessa baasan malee hin hojjettu. Maaliif? Anuu qaxarachuu barbaadaa jetta. Isinii galee so biyya keenyas dalagaa inni jira garuu xiqqoo mallaqa biyya keenya dadhabaadha. Dhiirotaaf immootu biizinasiin xiqqaadha yookaan immootu in ulfaata jechuudha. Kanaaf odeeffannoo nuti isin biraan har'aa geenye kana kan biraa haaraayyuu wanni jiraatu jiraate qabannee isinitti deebina. Egaan Unready Adam TV chaanala kiyyaaf haaraa yoo taatan subscribe gochuun maatii keenya taataniin nutti dabalamaa isiniin jenna. Guyyaa gaarii fayyaa ta'a.